Booddee jarri Harargee mirqaanaa qabu. Mucaa keenya reefu walitti dhufa beeki, bahaa fi dhiiti reefu walitti dhufa. Bahaa fi dhiya kanatu reefu wal simataa jira. Kana gaa aboo kottaa aboo gurbaa keenya kana affeerrannaa jedhanii fudhatanii wanta dhaqanii Asab hoteelii gararree hoteela Harar hoteelii jedhamu tokko jira. Affeeruuf. Affeeruufi fudhatanii dhaqanii nyaata ajajaniiti. Boo Harargeetti xuuxxoo jechuun loomiidha. Faaffaa jechuun maraqiidha. Tottobaa biratti immoo xuuxxoo jechuun loomii, xuuxxoo jechuun kan mucaati. Kan mucaan xuuxxoo. Faaffaa jechuunis kan mucaati. Akkanuma kanaan. Akkasi. Hoteela keetti ol galanii jarri aboo tottobaan hin ta'a beek. Reef dhiyaa dhufaa beekadhu. Aboo faaffaa nuuf fidinaan tottobaan. Hi? Faaffaa? Wayyoo haadha ko. Faaffaa dhugdii jarri. Jedhee. Harargee fi Wallagga walitti. Harargee fi Wallagga walitti dhufee jarri Harargee jarri affeeranii Harargeedha. Tottobaan immoo kan baandii keenya bara. Faaffaa faaffaa dhugdii wayyoo haadha ko jedhee taa'e. Taa'ee waan afaan Finfinnee keessatti simannaa isiin nuu goote. Simannaa isiin nuu goote sitti himaa jira. Simannaan isiin nuu goote gara tokkoonis nuuf gooteeti, gara tokkoonis immoo waan isiin nuu goote. Gara kanaan immoo nuuf goote. Keessatti walitti dhufe kaa. Santariidha waan ta'eef wiirtuudha, wiirtuu kana keessatti namni walitti dhufa. Innaan tottobaan waa'ee afaanii fi FIB kana haasa'e kana. Qabadhu kana. Afaanii fi afaan kun eessa ture? Pronunciationiin, jechi, sagaleen, dubbiin, akkaataan, aadaan, haalli, dudhaan walirraa godaanee ture. Dirqamatti funyoon 83 dhufe akka lakkoofsa biyya kanaatti walitti hodhee. Oromoo walitti fide. Walitti fide. Kun qofti anaaf waan haasa'amee dhumu miti. Bakka kanatti tottobaan kan kee hin taa'ee nyaanni utuu hin dhufini xuuxxoo jedhanii kaaniiti eennan maali? Faaffaa jedhanii. Faaffaa jedhanii kaaniiti. Xuuxxoo wajjin nuuf fidi boo jedhaniin jennaan. Afaaniin hin dhugaa naan kan koo afaaniin hin dhugaa jedhama. Inni xuuxxoo kan Xuuxxoo mucaatti isa beekama. mucaatti. Inni kun faaffaadha, inni kun xuuxxoo kan mucaatti beekama. Lamaanuu kan mucaa ta'e. Lamaanuu kan mucaa tanaa tottobaa. Hi ana afaaniin hin dhugaa jedhee eega faaffaa ta'e ana afaan kan koo afaanumatti naa fide afaaniin hin dhugaa jedhe afaaniin hin dhugaa jedhee nan. Maaliin dhuyda silaa? Haayi Harargee beekta miti kaa? Haayi afaaniin dhuydaa ukaa? Hi an xuuxxoon barbaadu naan ati xuuxxoo dhiise kaa? Innaa dhufu maraqiidhaaf loomii dafeeti utuu faaffaan hin dhufin maraqiidhaaf loomii.